arraddu'uun jedhu keenya jireenya ta'a ni salphatuun jennaan ulfinni toora galee nu gaddargineen beeknu kolfa gammachuu malee jedhee akkan dubbadhuuf kan afaan kiyyaa saaqee addunyaadhaaf dhalachuu Beetelem keessa dhaqee cubbuun addunyaa kanaa kan ittiin lafa dha'e isinis sin gargaaree bagaddanaan sin ga'e akkuma keessan kana akka saba Oromooti qulqulluu dhagaraansa eenyu naan jettuu laata kan ba'a keenya baate Yesuus maqaansa qiliilee du'aa meeqa bowwaa keessaan galamne dhumateeraaf barana ganamnitti jedhamne dhiisiyoo waa'ee isaanii du'a qofa eeggatu isaanis kana beekama irra keessa seeqqatu jedhanii bitaa mirgaa utuma ususanii mulluu awwaala keenyaa maallaqa bubuusanii gurri xiqqaa fi guddaa iji wallaalaaf beekaa balbala keenya irratti dunkaana gaddaa eegaa silaa akka yaadameef sanyiin keenya iyyuu hin jiru utuu galaana keenya waaqni hin taane bidiruu humna qabaannee miti yookaan immoo beekumsaan hin taane nama arraa isa duutiif dullumni aangoo irratti hin qabnetu dide malee waaqarraa ammayyuu deddeebee ammayyuu daddabalee akka walaleessutti ifaadha fuulli keessan yaadaan harkaa baddanii dhalachuu gooftaa Yesuus baga nagaadhaan geessan eeyyee biiftuu saba Oromoo jirtuu warra Wallaggaa turee bubbula maree namni jiru wal argaa warra addunyaa dhaale jaalalaa fi beekumsaan hundee duudhaa Oromoo kan keessaas beekumsaan magaalaa jaallatamtu haadha gootaa jedhamtee meerri haamilee keessan jirtu warra Naqamtee hundee faayileetotaa kanayyuu meeqa qare hawaasa jibban beekne nooriif jaalala malee isin arguu kiyyatti gammachuun koo galaana mee haamilee shaagodhaa kayoo jiraattan nafaana kayi galata gurbaa Wallaggaan deemnee laallaa homaa tokko yaadda hin dafnee deebinee gallaa naan jennaan kunoo anis dhufe kaa walaleessu isiniin gammachiisee diina garaa bobeessu Oromoon mili'eenni achii maqaa si dha'u waamichi immoo kabajaa irraa afuun hin ta'u naan jennaan kunoo ammas dhufe kaa walaleessu isiniin gammachiisee diina garaa bobeessu ammayyuu nan dhiisu laa ammayyuu dajjabaate ifaadha fuulli keessan maali warra Wallaggaa baga nagaadhaan geessan gammachuu keenyaaf immoo inaaftuun taatus kumaa gadi jechuun hin jiru kan Oromoo holumaa jedheen itti cabsaati isin shaagodhaanarraa eenya abbaa ishee sodaannoo gootummaa arrabarraa dhaala kaaqilee isaa dabarsee laachuu didee qe'ee abbaa isaa bulfachuu kumsaa moroodhaan fide uummanni mili'eenni irra kumaan lakkoofnu ifee guddate jennee magaalaan maqaa dhoofnu sababni guddina isaa bu'uurri isaa jalqabaa dungoo qabsoo keessaniiti kabajan siniif qaba eeyyee daangaa abbaa keessanii kan bakaree godaanaa irbuu abdii isaa gaa isiniin jedhee maanaa lakkin laannu jettanii hanga aarsaa lubbuutti siidaan dabarre keessan lafaaf samii gidduutti meerre warra Wallaggaa kanaaf an afaan guutee waa'ee keessan dubbadha dhugaadhaan mararamee onneerra sin jaalladha qaamaan as dhufee miti diinna laalarra taa'e akka killee caccaba maqaa keessan naga'e eeyyee qaamaan as dhufee miti diinna laalarra taa'e akka killee caccaba maqaa keessan naga'e eeyyee jaalallii fi tokkummaan hundeen gola keessanii yaadaan harkaan badinaa dhalachuu gooftaa Yesuus baga nagaan geessanii guyyaa tayyaana malee silaa baay'een tarreessa akka galaana bayyaatti guutee jirana keessa malee eenyummaa keessanii meen fixu tarreesse miira keessa galeetan elirriba keessaa ga'ee shii kana barreesse malee waa'ee keessan dubbadhe isin ibsa kanan jedhu waan an hin qabneef homaa dhugaa baay'ee bareeddu irra deebi'een jedha guddaa sagalatooma magaalaan Naqamtee magaalaa misoomaa magaalaa